Atanin hawaasa irratti raawwatamaa jiru ammaas cimee itti fufuun gaaga'amni lubbuu dhaqqabee jira. Weerarri kun qaamota sadiin ummata nagaa irratti kan baname yoo ta'u isaanis raayyaa ittisa biyyaa, poolisoota addaa naannoo amaaraa fi komaandoodha jechuun dubbata. Jiraataan godina addaa oromoo walloo irraa dubbifne tokko halkan idaa sa'aatii 12 irraa jalqabee hawaasa lola shawaaroobiitti baname ofirraa faccisuuf gara jiillee dhummuugaa magaalaa sanbatetti galaa jiran humnoonni raayyaa ittisa biyyaa karaa irratti eeguudhaan konkolaataa keessatti dhukaasa irratti bane yoo xiqqaate lubbuun namoota sadii akka dabree fi kanneen lakkoofsaan 7 ta'anii irratti ammoo miidhaan cimaan dhaqqabuutu himame. Ajjechaan suukkanneessaan sababa shanee deeggartan jedhuun waraana murni bilxiginnaa bobbaaseen ummata nagaa irratti raawwatamaa jiru oromiyaa bakkoota hedduutti cimee itti fufee jira. Godina Arsii Lixaa Aanaa Heeban Arsii magaalaa Golchoota Jaamutti jimaata dabre ebla 16,221 dargaggoota lama kanneen maqaan isaanii Aadam Shugguxii fi Bariisaa Boonsaa Jaaman isin ergama shanee qabdan sababa jedhuun rasaasaan akka ajjeefaman maatiin isaanii bilbilaan OMN'tti himanii jiru. Akka maatiin dargaggoota kanneenii nuuf ibsanitti ijoolleen ajjeefaman kunneen barattootaa fi nama hojii humnaa hojjetee ofii fi maatii isaanii jiraachisuudha jedhani. Loltoonni sirnichaa erga ajjeesaniin boodas maatiin reeffa akka hin fudhanne dhoowwuun dhoowwaa turuu kan himan maddeen guyyaa har'aa reeffi maatiidhaaf kenname sirni awwaalcha isaanii akka raawwatame OMN odeeffatee jira. Godina Hororoo Guduruu Wallaggaa Aanaa Amuruutti waraanni murnaa humnaan biyya bulchaa jiru torbaanota kana keessa dargaggoota sadii mana hidhaatii baasuun rasaasaan ajjeesanii reeffa isaanii bosona keessatti gatuun gabaafame. Reeffi dargaggoota lamaa argamee sirni awwaalcha isaanii raawwatamus kan dargaggoo tokkoo eessa akka geeffame maatiin barbaadee dhabuun yaaddoo guddaa keessa akka jiran maddeen himanii jiru. Waraana murni bilxiginnaa bobbaaseen namoota nagaa kan to'annoo seeraa jala jiran mana hidhaatii baasanii ajjeesuun oromiyaa bakkoota garaagaraatti cimee itti fufee jira. Dilbata har'aa eebla 18/2021 galgala irraa jalqabee duulli tiwiitaraa kan gaggeeffamu ta'uu koreen qindeessituu duula kanaa beeksise. Duulli kun waltajjii kaawunsilii ministeerota hajaa alaa gamtaa awurooppaa gaafa wiixataa gaggeeffamuuf deemu kan ilaallatudhaas jaame. Jiilli Haavistoon durfame marsaa jalqabaa yeroo dhufee fi achi boodas bakka bu'oonni gamtaa awurooppaa irraa deddeebiin paartiilee siyaasaa adda addaa fi aktiivistoota qunnamuun dubbisanii turan. Mariiwwan walitti aansuun godhame kanas kan godhan gamtaan awurooppaa filannoof taajjabdoota haa ergumoo haa dhiisu kan jiru murteessuu akka ta'etu ibsame. Duulli kun galgala dilbata har'aa sa'aatii 3 kan jalqabamu ta'uun ifoomee jira. Godina Jimmaa Aanaa Lemmuu Saqqaatti dargaggoonni mana hidhaatii baafamuun ajjeefamanii turan guyyoota muraasaaf erga awwaalcha dhoorgamaniin booda maatiin fudhatanii akka awwaallatan taasifamanii jiraachuu maddeen gabaasanii jiru. Dargaggoonni kunneen baay'inni isaanii namoota 8 yoo ta'an isaan keessaa 2 maatiin isaanii kan hin beekamne yoo ta'u hawaasni naannichaa kaasanii akka awwaalan hime maddi keenya garasii OMN bilbilaan dubbise. Maqaa Abaaboo Shanee jedhuun waraanni mootummaa goolinsa hamaa hawaasarraan gahaa jiraachuu kan himan maddeen haalli naannichaatti argamu akkaan yaaddessaadha jedhani. Torbee kana keessa guyyoota 3 keessatti Aanaa Lemmuu Saqqaa fi Aanaa Lemmuu Kossaa keessatti namoonni nagaa raayyaa ittisa biyyaatiin ajjeefaman lakkoofsaan 13 ta'uu gabaasaa turuun keenya ni yaadatama. Dhimma kana gama qaama mootummaatiin qulqulleeffachuudhaaf bulchaa bulchiinsa Aanaa Lemmuu Saqqaa obbo Abdurazzaaq Haajiitiif bilbillee ture garuu milkaa'uu hin dandeenye. Oduma walqabateen godina Jimmaa Aanaa Gommaa keessatti waajjirri nageenyaa Aanaa Gommaa dargaggoota hidhee dararaa jiraachuu maatiin hidhamtootaa
oo amanitti himane aanicha keessatti dargaggoonni baay'een hidhamanii murtiin malee dararamaa kan jiran yoo ta'u sarbamni mirga namoomaa irratti raawwatamaa jiraa jira maatii hidhamtootaa keessa kanneen oo aman bilbilaan dubbise loltoonni mootummaa qaama bulchiinsa aanaa wajjin ta'uun abaa'oo shanii qulqulleessina jedhanii uummata nagaa dhoowwaa akka jiranis oo aman odeeffatee jira achuma aanaa gommaa iddoo shaayii shaappaa jaamutti dargaggoonni lama maqaa isin deeggartoota shaneeti jedhuun guyyaa kaleessa humnoota mootummaatiin ajjeefamanii jiraachuun maddeen gabaasanii jiru dhimmoota kaardii filannoo kennuu fi fudhachuu diduu gidduutti ta'aa jiraniin uummanni keenya keessumattuu hawaasni baadiyyaa doorsifamaa jiraachuu qeerroon baha oromiyaarraa oomishni bilbilaan dubbise himanii jiru milishaan gandaa kaabinee waliin ta'uun namoota dirqamaan karaarraa qabuun kaardii filannoo akka fudhataniif dirqisiisaa jira kan jaan maddeen namoonni umriin isaanii filannoof ga'ee kaardii filannoo fudhatee harkaa hin qabne mirga bakka tokkorraa gara bakka birootti socho'uu hin qabu jechuun hawaasa dararaa jiraachuu ibsani namoonni umriin isaanii waggaa 18 ol ta'anii kaardii fudhatanii badhaadhina hin filanne shanii fi deeggartoota shaniiti mootummaan tarkaanfiin guddaan akka warreen akkanaa kanarratti fudhatamuuf gubbaarraa kallattii nuuf kennee jira jechuun kaabinee fi milishaan gandaa bakka hedduutti uummata shoorar keessaa jiraachuus maddeen keenya oromiyaarraa yaada kallattii adda addaatiin nuuf ergan ibsaa jiru keessumattuu gochaaleen kunneen baha oromiyaa giddugaleessa oromiyaa fi lixa oromiyaatti bifa caasaa qabuun qindaa'ee uummata keenya sodaachisuu irratti kan argamu ta'uu maddeen addeessanii jiru godina wallagga lixaa aanaa qilxuu kaarraa ganda ulaa sabrii jaamu keessatti manguddoon abbaa maatii ta'e tokko kan maqaan isaa obbo indaaluu sarbeessaa jaamu miseensa maatii isaa waliin hidhamee dararamaa jiraachuu jiraataa naannichaa oomishnitti hime aanaa qilxuu kaarraa keessatti qaamoleen nageenyaa mootummaa adda addaa torbaanota lama asitti magaalaa keessatti buufatanii jiraachuu kan himu maddi oomishni kun jiraattota aanichaa hedduutu hidhamee dararamaa jira jechuun bakka sanitti waan mul'ataa jiru dubbata obbo indaaluu sarbeessaa manguddoo biyyaa yoo ta'an ijoollee isaanii keessaa dargaggeessa waggaa 25 kan ta'e maarqoos indaaluu erga itti gaafatamummaa isaanii jalaa ba'ee waggaa 5 dabru ollaa maatii kanaa kan ta'e namni oomishni dubbise himee jira. Ijoo keenya xumuraatiin dhimma naannoo Tigraay irratti tarkaanfiin dabalatamaa fudhatamuu baannaan wanti dhufuuf jiru hunda keenya yaachisuu qabaa jira dhaabbanni mootummoota gamtoomanii UN. Dhaabbatichi dhimma naannoo Tigraay ilaalchisuun ibsa sanbata galgala fuula isaa irratti baaseen beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun yakka jedhee jira. Dhimmichi hunda keenya yaaddessuu qaba. Tarkaanfiin dabalataa yoo fudhatamuu baate kun agarsiiftuu waan fuula duratti ta'uuf jiruuti. Beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamuun yakkaa jaan UN'tti dursaan gargaarsa namoomaa Mark Lowcock akka jaanitti naannichatti karaan gargaarsa namoomaa ittiin dhaqqabu ammallee rakkoo guddaa akkuma ta'etti jira kanaafuu namoonni beelaan du'aa jirus jechuun haalli naannicha keessa jiru yaaddessaa ta'uu hima. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniis ta'ee ajansiiwwan gargaarsa namoomaa dhaabbaticha waliin hojjetaa jiran loltoonni ertiraa bahaa jiraachuu isaanii hin garree jedhani qondaalli UN kun. Tolee kabajamoo daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki ijoon irraa qabannee kan hangamaatti daawwachaa turtan kana fakkaata babal'inni oduu kanneenii oduu keenya idilee galgalaa keessatti isiniif dhiyaata. Isinitti immoo isinii waliin tan turte annan hidhataniin hawaasa irratti raawwatamaa jiru ammaas cimee itti fufuun gaaga'amni lubbuu dhaqqabee jira. Weerarri kun qaamota sadiin uummata nagaa irratti kan baname yoo ta'u isaanis raayyaa ittisa biyyaa poolisoota addaa naannoo Amaaraa fi komaandoodhaa jechuun dubbata. Jiraataan godina addaa Oromoo Walloo irraa dubbifne tokko halkan idaa sa'aatii 12 irraa jalqabee hawaasa lola shawaaroobiitti baname ofirraa faccisuuf gara jiillee dhummuugaa magaalaa sanbatetti galaa jiran humnoonni raayyaa ittisa biyyaa karaa irratti eeguudhaan konkolaataa keessatti dhukaasa irratti bane yoo xiqqaate lubbuun namoota sadii akka dabree fi kanneen lakkoofsaan 7 ta'anii irratti ammoo miidhaan cimaan dhaqqabuutu himame. Ajjeechaan suukkanneessaan sababa shanee deeggartan jedhuun waraana murni bilxiginnaa bobbaaseen uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru oromiyaa bakkoota hedduutti cimee itti fufee jira.
Godina Arsi Lita Ana Heban Arsi Magala Golchota Jamuti Jimata Debre Eblah Raja Kumara Mafidi Demitoko Dragakota Lamakanen Makan Isani Adam Shukut Ifi Barisa Bonsa Jaman Isin Ergamashanek Abdan Sababa John Rasasan Akad Jefaman Martin Isani Bilbilan O Emeneti Himanijru Akka Martin Dragakota Haneni Nuf Ibsenit Ijolin at Jefaman Kunen Baratto taafi nama hojii humnaa hojjete ofii fi maatii isaanii jiraachisuudha jaani.